Ashama akkam jirtan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu galgalaanaaf qabannee dhiyaanneen isinitti himaan Badrii Yusufi. Godina Jimmaa magaalaa Jimmaa keessatti raayyaan ittisa wayyaanee dhukaasa baneen yoo xiqqaate namoota 11 madeesse. Dargaggoonni rasaasan rukutaman sun sabboontota Oromoo yeroo dheeraaf mana hidhaama Akalaawii keessatti dararamaa turan simatanii osoo deemaa turan humnoonni mootummaa dhukaasaa irratti banuun miidhaman. Dargaggoonni sama biraa tahan wayita dargaggoonni kanneen mootoran imalaa turan jeequmsaa itti kaasuufi rakkoo kana erga uumanii booda raayyaa ittisatti waan dhiyeessaniif raayyaan ittisaa ammoo battalumatti dhukaasa banuun miidhaa kana akka dhaqqabsiisee jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti himanii jiru. Kanneen rasaasan dhaawaman sun mataaf miila isaanii akkasuma qaamota birarraa waan rukutamaniif wallaansa shaffisaan hin argatan yoo ta'e du'uuf akka malanillee jiraattonni himanii jiru. Weerarri poolisoonni adda naannoo Somaalee baha Oromiyaa aanaa cinaqsan keessatti adeemsisaa jiran ammallee hammaatee jira. Godina Harargee baha aanaa Baabbilee Raddaa Tuuloo irratti ammoo humni addaa poolisii naannoo Somaalee dhiyeenya kana dhukaasa bananiin lubbuu nama tokkoo galaafatanii kanneen biroo sadii madeessuu gabaasuun keenyan yaadatama. Namoota sadiin madaa'an keessaa obbo Abdallaa Umar hospitaala caffetti wal'aanama erga tureen booda kaleessa du'aan addunyaa tanarraa booqatee jira. Dhimma kanarratti waahilli qiyyaa Abdusalaam Hasan sararratti argama. Mee Abdusalaam, baha Oromiyaa akkuma beekamu gara waggaa lamatti siqee jira. Poolisoonni adda naannoo Somaalee weerara bal'aa araddoota aanaa cinaqsan Baabbilee fi Gursuum irratti gaggeessanii lubbuu lammiilee Oromoo hedduu galaafatanii manneenis gubaa turan, qabeenyas saamaa turan, namoota hedduus madeessaa turan. Mee baha Oromiyaatti maaltu tahaa jira? Maaltu dhalataa jira Abdusalaam? Galatoomii Badrii, akkuma beekamu weerarri humnoota addaa naannoo Somaaleetiin uummata Oromoo irratti weerara erga banee waggaa lama lakkoofsisuudhaaf deema. Keessumattuyyuu weerarri meeshaalee ammayyaa hidhatee fi leenjii gahaadhaan deeggaraman kunneen godinoota Oromiyaa shan keessumattuu baha Oromiyaa kibbaa fi kibba baha Oromiyaa irratti xiyyeeffachuudhaan weerara erga jalqabanii waggaa lama lakkoofsisee jira. Weerara gaggeeffamaa jiru kanaanis lammiileen Oromoo kumootaan lakkaa'aman wareegamaniiru. Weerara humnoota addaatiin gaggeeffamaa jiru kanaan yoo xiqqaate lubbuun lammiilee kumootaan lakkaa'aman wareegamaniiru. Qabeenyi hedduunis barbadaa'ee jira. Keessumattuyyuu yeroo ammaa kana qabsoo addaa uummatni Oromoo gaggeessaa jiruun jijjiiramootni biyya keessatti mul'ataa yoo jiraatanillee toora kanarratti jijjiiramni mul'atu tokkumayyuu dhabamuun uummata irraa qeeqa guddaa hordofsiisaa jira. Weerarri kun baha Oromiyaa irratti xiyyeeffachuudhaan keessumattuyyuu aanaa Baabbilee fi aanaa Cinaaqsan irratti bifa adda ta'een akka gaggeeffamaa jiruudha kan jiraatota odeeffan. Aanaa Cinaaqsan keessatti torban sadan kana qofa yoo xiqqaate lubbuun lammiilee 20 olii naannawaa sanitti sababa weerara daangaatiin wareegamaniiru. Aanaa Baabbileettis haaluma wal fakkaataan weerarroota cimaatu jira. Guyyaa dheengaddaa weerara aanaa Baabbileetti gaggeeffameen lubbuun nama lamaa dabreera. Kanaa wajjinis wal qabatee lammiileen Oromoo namni lama ta'anis madaa'aniiru. Lola guyyaa dheengaddaa gaggeeffameen namni Abdulbaasit Daawud Abdullaa jedhaman battalatti yoo wareegaman namoota madaa'an sadan keessaa ammoo namni Abdullaa Umar jedhaman immoo battalatti osoo hin wareegaman hafanii hospitaalatti erga alamaa turanii booda hospitaala caffeetti guyyaa kaleessaa akka wareegamaniidha kan odeeffan. Namootni lamaan madoon ta'an ammas mana yaalaatti haala sukkaneessaadhaan madaa'anii yaalamaa akka jiraniidha kan odeeffan. Kanaa wajjinis wal qabate aanaan Cinaaqsanis weerara wal fakkaataa keessaa akka turteedha. Guyyaa kaleessaas weerara ciccimaatu deddeemaa ture. Weerara guyyaa kaleessaa sa'aatii 6 gaditti gara ganamaa gaggeeffameen yoo xiqqaate uummatni Oromoo waliif dirmachuudhaan tarkaanfii ofirraa deebisuuf fudhataniin miseensa poolisoota humna addaa hawaasa nagaa irratti dhukaasa banan irraa namni 5 battalumatti du'anii jiru. Jiraattota aanaa Cinaaqsan irraa namni tokko wareegamee jira. Namni wareegame kunis Abdullaahi Abdii Askar akka jedhamuudha. Jiraataan aanaa Cinaaqsan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif iyyaada kan kenne. Kanaan wajjinis wal qabate waraanni poolisii humna addaa naannoo Somaalee dirmannaa hawaasaatiin olaantummaa poolisoota irratti yoo uummatni aanaa Cinaaqsan gonfatu waraanni raayyaa ittisaa wayyaanee jidduu seenuudhaan lammiilee yookaan immoo jiraattota aanaa Cinaaqsan irraa meeshaa waraanaa
akka hiikataa tureedha kan jiraattotni Oromiyaa miidiyaalee tokkotti himan. Kana wajjinis wal qabatee lola walgala edaa geggeeffameen yoo xiqqaate manneen jiraattotaa 30 akka gubatee fi qabeenyi hedduunis naannoo san keessa yookaan immoo manneen san keessa akka jiru akka barbaadaa'edha. Kana wajjinis wal qabatee hanga ammaatti weerarri kun aanaa cinaaqsan baha Oromiyaa irratti kan xiyyeeffatee jiru osoo hin taane godinaalee Oromiyaa 5 Harargee Baha, Harargee Lixaa akkasumas immoo godina Baalee, godina Gujii fi godina Booranaa irrattis bifa adda ta'een kan deemaa jiru. Kunis kan agarsiisugaa jijjiiramoota yookaan immoo yeroo ammaa ce'umsa qabsoodhaa uummatni Oromoo geggeessaa jiruun ce'umsa gara dimokiraasiitti uummatni biyyattiin taasisaa jirtu gufachiisuudhaan humnootni bicuun yookaan immoo humnootni siyaasaa biyyattii fi dinagdee biyyattii olaantummaadhaan qabatanii turan danqaa gochuudhaaf haaromsa yeroo ammaa kana geggeeffamaa jiru danqaa gochuudhaaf akka geggeessaa jiranidha. Kanaaf wajjinis wal qabatee hanga ammaatti damee kanarratti sochiin gama mootummaatiinis ta'e gama mootummaa federaalaaf naannootiinis ta'uu jiraachuu dhabuun uummata keenya hedduu kan komachiisaa jiru akka ta'edha kan odeeffannee. Tole Abdusalaam, yaada nuulaatteef guddiseensi galateeffadhagaa odeeffannoo kara kanaa gara fuula durattis hordoftee akka dhiheessitu abdiin sirraa qabaa ulfaadhu yaada nuulaatteef. Rakkoo mootummaa Itoophiyaa waliin qabu furuuf bakka qaamni sadaffaa jirutti mariif qophii ta'uu Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaatiin durfamuu beeksise. Haji dureen Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa gaafiif deebii raadiyoo Sagalee Ameerikaa waliin dhaggeessan keessatti Adda Bilisummaa Oromoo dhiibamee bosonatti galuu ibsuun ammas taanaan bakka qaamni sadaffaa jirutti mootummaa waliin mari'atuuf qophii ta'uu irra deebi'uun mirkaneessanii jiru. Usmaan Abdulatiif gabaasa kana qindeessa jira. Bakka qaamni sadaffaa jirutti mootummaa Itoophiyaatii waliin mari'achuuf qophii ta'uusaa Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaatiin durfamuu ibse. Kana kan ibsan hayyuu duree dhaabbichaa Obbo Daawud Ibsaa guyyaa kaleessaa gaafii fi deebii raadiyoo Sagalee Ameerikaatii waliin godhaniin. Dhimma uummata Oromoo kan wareegamni guddaan itti kafalame waan harkaa qabaniif furmaata buusuuf qaamni sadaffaa isaan jidduu seenu kan biyya keessaa qofa osoo hin taane isaan biyyoota alaatiis hirmaachuu akka qaban haasan. Mootummaan Itoophiyaa mootummoota ollaatti fayyadamuun qabsaa'ota ciccimoo kan adamsaa ture ta'uu ibsuun mariin godhamuu biyyoota ollaa isaan mootummichaa waliin hariiroo jabaa qaban akkasitti godhamuu kan hin qabne ta'us Obbo Daawud Ibsaa addeessan. Kana malees Obbo Daawud haasawa muummichi ministeera Itoophiyaa taasisan hordofuun warri qawwee fudhatanii falmachuutti seenan karaa nagayaan gaaffii isaanii dhiheessuu waan uggurramanii fi ja'an. Qawwee faashinii godhatee namni yookiin ijaarame ni daggala seena hin jiru. Kana TPLF caalaa qaamni hubatu hin jiru ja'an hayyu dureen dhaaba ABO Obbo Daawud Ibsaa. Dr. Abiy Ahmed kanaan dura dhaabota walii galaatii fi waamicha godhan kan fakkaatu tokko dubbatan gaafuma dura aangoo irratti bahanii isa kanaaf ibsa bal'aa baasne waan ta'uu qabu tarrifne waamicha gooneerra sirnaan. Waamicha kana ammoonaa mootummaan Itoophiyaa sirna bifa qabeessa tokkoon nuun deebisne eegaa jirra bakka gareen sadaffaa jirutti haasaa godhanii sirnaan. Akkaataatti rakkinni kun xumuramu walta'insa irra ga'u jechuudha. Amma isa kaleessaa fuune yeroo laallu dhaggeeffanne irraa yeroonsaa yeroo amma qawweedhaan walitti dhukaasan miti sanarra darban iyyuu ka baay'ee nu mufachiise uummata Oromoos mufachiise ka dargaggoota qeerroo bilisummaa Oromoo mufachiise kanaan dura ka jedhanii waltajjii kanarratti dabalaniiru faashiniisaa darbe ka jedhu tokko. Tokkoffaa qawwee dhukaasuu ka fide sababaatu jira. Itoophiyaa keessatti nagaadhaan gaaffii ofii darbeemmoo yaada poolitikaa ofii sirna dimokiraasiin of ijaaruun waa barreessuun poolitikaatti amanan irratti yaada ofii uummatatti ibsachuun walumaagala mirga dimokiraasii fi darbeemmoo akka uummataa mirga uummatootaatu ukkaamamee qawweedhaan bulfamaa as keenye. Mootummaan Itoophiyaa gaafa gadi dhaabbate gargaarsa warra alagaatiin jalqabe ergasii immoo bara Haayilasillaaseen aangootti deebi'uu jalqabe bara dargiin waggaa 17 bite amma immoo deebi'ee waggaa 27 ETRDS bite humna qawweedhaanii poolitikaa isaanii uummata irratti diriirfatanii bulchiinsa isaanii fokkisaa kan uummata fixu qawweedhaan diriirfatanii. Bobbaa waraanaa kaampeen ji'a irraa ji'atti waggaa irraa waggaatti uummata irratti fi kanneen poolitikaan ijaarama irratti gaggeessaa ba'e kanarraa ka'ee uummati dhumee fi lubbuun darbee fi qabeenyi barbaadaa'ee Itoophiyaanuu awwaalcha biyyumaa keessatti kan haftee sababaa sirni akkasii irratti diriiree irratti jechuudha.
warri qawwee fudhatanii qawweedhaan falmachuutti seenani nagaadhaan gaaffii isaanii dhiyeessuun waan uguramaniif qawweedhaani malee qawwee aasinii godhatee namni daggala seene jaarmiyaan daggala seene hin jiru. Kana dhiifi addee caalaa namni beeku hin jiru. Maaliif qawweedhaan mootummaa dargii kuffiiseeti aangoo siyaasaatti ol ba'e gargaarsa mootummaa Eertiraa fi mootummaa Sudaanii fi mootummoota dhihaatiin akkasumas ka'aa adda bilisummaa Oromoo fi dhaabota biraa keessatti qooda fudhatan mootummaa sana kuffiisuu keessatti qawweedhaan kufe mootummaan sun paartiin kun qawweedhaan aangootti ba'e. Isa kana keessatti adda bilisummaa Oromoo waggaa tokko booda lolli irratti labsameeti gara daggalaatti bahee qawwee baachuu dirqame malee paartiidhaan miti. Gaafa qawwee baachuutti dirqamnee seenne Dr. Abiy Ahmed amma doktora ta'e gaafas waraana Oopiidoo birgeedii Jibee keessatti karaa dhihaa karaa Dambidolloo karaa Ayiraa warra gama IFRDF ta'ee nurratti dhukaasaa baheedha. Kanneen har'a faashina jedhanii akkasitti waan jedhan sababaa isaan lola dutti labsanii daggalatti seenne malee faashina. Kanarra dhaabbatamee lubbuun darbee fi wareegamni bahe kabajaa qabaatuu qaba. Kana yoo beekan Dr. Abiy mootummaan isaanii tokkoffaa kana rikagnaayizi gochuu yookaan beekumtii kennu ka jalqabaati gara furmaataatti deemuudhaafi jechuudha. Kalammata ammoo waamicha dhagodhu yoo ta'e waamicha nuti goonetu jirra. Isayyuu lakki deebiin kenninu yoo jedhanii akkaataatti qawwee walitti dhukaasuun kuni hafu ka sirnaa tokko waan amansiisaa. Lafa diriirsu kuni kasaanii. Karaa keenya mootummaa Itoophiyaa wajjin rakkina uummata Oromoo rakkina itti waggaa dheeraa itti qabsaa'e adda bilisummaa Oromoo fuudhaaf bakka gareen sadaffaa jiru gareen sadaffaa addunyaa irratti beekama kalamaan keenya irratti waltaanu irratti haasaa kana jalqabuu fi qophiidha karaa mataan kana ibsanneerra kanaan durayyuu. Isa kana yoo itti seenu ta'e lafa jira waamicha sanaaf itti deemu isaanii qophii ta'uu isaanii nuu ibsuu waamicha waltajjii irratti gochuu irra reediyoo irratti gochuu irra darbamee gara sanaatti tarkaanfatu karaa keenya jila qopheessine kanatti seenuuf qophii boorganamayyuu. Karaa keenya akka hubannutti gaaffiin uummata Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu jiru gaaffii guddaa ulfaataa ka waggaa dheeraa. Qabsoo godhamee nuufi mootummaa Itoophiyaa gidduu wareegama guddaa ka gaafatedha. Gaaffii kana mootummaa Itoophiyaa fi nuyi suuqa tokko keessatti yookaan maanguddoota biyya keessaa qofa walitti deddeebisuudhaan akka waggoota darban keessaa muummichi ministeeraa Mallas fa'a yaalaniin ka xumuramu miti. Kun immoo gaaffiidha qabnaa waan dhiyeeffannutu qaba rakkinoota waggaa dheeraa uummata guddaa kana. Sirna gabrummaa mootummaa Itoophiyaa jalatti hidhee jirutti jira kana dhahaasofnaa jechuudha. Isa kana immoo furuudhaa fi bakka qaama sadaffaa ka jennuun international entity ka qabu tokko mootummaa ta'uu danda'a dhaabota ijaaramanii waan akkasii gaggeessaniif gahoo ta'an ta'uu danda'a dhaabota idil addunyaatti beekamoo ta'anii ka lamaan keenya irratti wal ta'an jechuudha. Dhuguma rakkina furuudhaaf immoo yookaan mootummaan Itoophiyaa itti qophii qaba yoo ta'e kana jechuudha kan barbaachisu biyya sadaffaa beenuu isaati bakkatti haasaan kun ta'uu jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti mootummoota ollaa Itoophiyaatti dhimma bahee hoogganoota keenyaa fi akkasumas miseensota keenya irratti haleellaa gaggeessaa bahe bakkoota akkasiifaatti ta'uu hin danda'u jechuudha bakka lamaan keenyaafuu fudhatama qabu nageenyaaf bakka akkasitti jechuudha. Itti dabaluunis eega sirni dargii qawween hufee waggaa tokko booda aabaa onlolli irratti banamnaan qawwee ba'achuuf dirqame malee faashinii miti. Gaafa dirqamnee qawwee ba'achuutti seen Dr. Abiy Ahmed kan amma muummicha ministeera biyyattii ta'an gaafas waraana Oopiidiyoo birgeedii karaa dhihaa Dambidolloo Ayiraatti warra EPDRF waliin tahee nurratti dhukaasaa ture jechuunis kan kaleessaa yaadatuun qeeqan. Kanneen arra qawwee ba'achuun faashinni isaa kote ja'antu gaafas waraana waan nutti labsaniif qawwee fudhannee ja'an obbo Daawud kanarra dhaabbatanii gama mootummaa Itoophiyaatiin qabsoo dhaabni isaanii gaggeessaa tureen lubbuu hangammaatti harcaafamaa turee fi wareegama baheef kabajaan laatamuu qabaas ja'an kana yoo hubatan Abiy mootummaan isaanii gara furmaataatti cahuuf aarsaa kafalamaa ture kanneeniif beekamtii laatu akka qabanis obbo Daawud ibsan.
manni hidhaa keessatti qaamonni hidhamtoota irratti miidhaa qaamaaf qorqalbii geggeessaa turan irratti qorannoon akka geggeeffamu abbaan alangaa federaalaa Itiyoophiyaa beeksisan. Keessattuu hidhamtoota maqaa yakka shoorar keessotaatiin himatamanii irratti himannaan sobaa dhihaate hidhamtoota irratti miidhaaleen garagaraa akka geessifamaa turan qoratamuu kan eegalu ta'u abbaan alangaa biyyattii beeksisanii jiru. Gocha hamaa akkasii qaamota raawwachaa turan qulqulleessanii seeratti dhiheessuuf koreen tokko hundaa'ee hojiirra akka jirullee abbaan alangaa federaalaa obbo Birhaanuu Tsaggaa'ee mirkaneessanii jiru. Manneen hidhaa sarbaminsi mirgi namoomaa raawwachaa turan qorannoon qulqulluun irratti geggeeffamee ni sirreeffamaa jiran obbo Birhaanuu Tsaggaa'ee. Kan dhiittaa mirga dhala namaatiin himatamaa ture mootummaan Itoophiyaa erga muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad gara taayitaatti dhufanii ibsi akkanaa dhimma hidhamtoota ilaallatu abbaa alangaa biyyatti irraa dhagahamuun kun isa duraati. Ji'oota muraasan dura lammiilee Oromoo Shiraa Alagaatiin buqqifamanii kaampii hammarreessaa keessa qubsiifaman humnoonni raayyaa ittisa wayyaanee dhukaasa irratti banamu miidhaa irraan dhaqqabsiisaa turuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Dargaggoonni Oromoo hedduun ammoo yeroo san mormii kakaastan sababa jiruun humnoota mootummaatiin qabamanii manneen hidhaa magaalaa Hararitti argaman haawuziinitti hidhamanii reebicha hamaan irratti geggeeffamaa akka jirutu gabaafamee jira. Hidhamtoonni sun ammallee mana murtiitti dhiyaatuun murtii haqaan arganne jedhamee jira. Faayizaa Ilyaas. Lammiileen Oromoo Shiraa Alagaatiin qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafamanii kaampii hammarreessaa keessaa qubsiifaman komii bulchiinsa Harargee Bahaa irraa qaban dhiyeeffatan. Ji'oota muraasa dura lammiileen Oromoo Shiraa Alagaatiin buqqaafamanii kaampii hammarreessaa keessa qubatanitti humnoonni raayyaa ittisa wayyaanee badiita akka malee dhukaasa banuudhaan poolisii Oromiyaa dabalatee lubbuu namoota hedduu akka galaafatan ni yaadatama. Battala lubbuun namoota hedduu dhukaasa humnoota raayyaa ittisa wayyaaneetiin dabarte kanatti mormiin jabaan jiraattota naannichaatiinis ta'ee buqqaatota kaampii keessa jiraniin dhoohee ture. Sababii ajjechaan gaddisiisan lammiilee nagaa irratti raawwatameen walqabatee buqqaatota yeroo san dhaadannoo dhageessanii falman qofa komaandii poostiin butamanii himannaan sobaa farra shoror keessummaa irratti murtaa'uudhaan dhaddacha dabaree irratti ragaan sobaa akka irratti bahame beekame. Akka maddeen keenya gabaasanitti dargaggoonni mormii isaanii dhageessan hundi yeroo ammaa mana hidhaa magaalaa Harar Maarramiyaa Awuziin jedhamutti dararaa fi reebicha ulfaataan irra gahaa jiraa jiru. Dhimma kana ammoo bulchiinsi godina Harargee Bahaa callisee ilaalu qeeqa jabaa hawaasaanis ta'ee buqqaatota kaampii hammarreessaa keessatti argamaniin hordofsiisaatti jiramu. Jiraataan naannicha irraa yaadanuuf kenna tokko akka himutti lammiileen qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafamanii kaampilee garagaraa keessa qubsiifaman marti komii fakkaataa akkanaa qabaachuu eeruun qaamonni dhimmi ilaallatu rakkoolee buqqaatota kanneen furuudhaaf qophaa'ummaan isaan qaban hedduu gadi aanaa akka ta'e dubbate. Kanaaf namoonni sababii tokko malee hidhamanii dararaa garagaraa keessummeessaa jiranii fi qareeyyii akkasumas qeerroo dabalatee kanneen kumaataman Awuziin itti dararamaa jiran hatattamatti akka nuuf hiikaman jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarfatan. Namoota hidhaman kanneen tarreen maqaa isaanii akka armaan gadii kanatti isiniif dhiyaata. Warreen galmee obbo Ibraahim Abdii Mohaammed jalatti farra shoror keessummaan himataman Mohaammed Mukhtaar Abdurrahman, Ziyaad Suleyman Mohaammed, Dachaas Katamaa Mindaa, Jamaal Mohaammed Ali, Ibraahim Abdii Mohaammed akkasumas warreen galmee Jaabir Aliyyi Mohaammed jalatti shoror keessummaan himataman Khalif Yusuf Aliyyi Mohaammed, Sa'id Hussein Jaabir Aliyyi Mohaammed yoo ta'an kana malees qeerroo dhageechuudhaan warreen himataman tarreen maqaa isaanii Gaaddisaa Mohaammed Ali, Abdulaziz Ibraahimii fi Bahaar Ismaa'il Musaa. Muummichi ministeeraa yeroo barri kun baradhiifamaati jedhee labsaa jiru kanatti lammiileen buqqaafamuun kunneen biyya abbaa isaanii keessatti maatii wajjin dhalataniin gargar faca'anii haala gaddisiisaa ta'e mudachuun bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiifis ta'ee bulchiinsa godina Harargee Bahaatiif gaafii guddaadha. Sababni kun ta'uu danda'eefis yeroo lammiileen biyyattii biyyoota alaatti hidhaa turan dhiifamni godhamee fi gadi lakkifamanii gara biyya isaaniitti deebi'aa jiranitti kanneen biyya keessa jiran ammoo muraasa malee irra caalan rakkoo fi dararaa garagaraa keessummeessaa jiraachuudhaa jiru keessa beeyton. Baqattoonni Oromoo Somaaliyaa magaalaa Maqdishoo jiraatan rakkoo keessa jiraachuu himatan. Dhiheenya kana wayita muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad biyyattii daawwatanii turanitti simatuufis ta'ee isaan waliin wal qunnamuuf dhoowwamuu baqattoonni Oromoo Somaaliyaa magaalaa Maqdishoo komii dhiheessanii jiru.
Mummy Ministera Dr. Abiyyah Ahmedin Walarguf, Embassy Ethiopia, Magdisho Te Argamo, Waitarakan, Embassy Chinuti Isin Imbeinu Jechun, Ifra Devisu Bakatoni Himanidru, Biyote Hedduti Da Wanna Yerotasisan, Hidam Tota, Wabit Aban, Ganda Kisisa Hanturan, Dr. Abiyyah Ahmed, Kunamo Somalia, Hesati Himulan Nejechun, Bakatoni, Somalia Magala, Magdisho Hesajratan, Komisani de Sanidru. United States manamare mirgota namoma biyota gamto maneke sa ifbafte American manamare mirgota namoma motumota gamto mane baka kusa siyasa login itige gefamu jachun gadjabe site erga kaiten boda kesa bahu ishi mirkane site jirti gula tokuma motumota gamto manete ambasadare United States